Silaarra miiliyoona 3-4 jira. Saba koo jaalachuu kiyyatti Oromoo jechuu irratti tookiin kiyya na jalaa gubate gisee hedduun baay'een isin jaaladha. Hedduu galatooma. Lammaffaa mootu TikTokiin isii jalaa gubate. TikTokiin jalaa gubate. Appilaayi gootisaa jira naan jette. Dura torbaan tokkoof na adabe jette. Sababa gubateef kaan hin beeku. Namni qabrii qaba. Riippoortii haa ta'uu dogoggora haa isiin oomtu ibsu Allahu alam isiif rabbi iftu'u akkasi rabbi haa deebisuuf du'aayii godhaa fi pitishinii warri galchuu beektan galchaa fi warri lakkoofsa isii qabdan ijoolleetti dhiyaatan kan nuti ingilizanyaa kanarraa zeeroo jechuudhumaaf ingilizanyaan kun nu biran jiru osoo ingilizanyaa kanaan caqacaqanii ima deebi'a. Ingilizanyaa nama TikTokii ijoollee baay'eetu deebi'a. Nama likkitti beeku osoo itti barreessisiisanii in deebi'a. Nama likkitti beekuun deebi'a TikTokii nama karaachi gidee tokko gubatee deebi'ee ka abbaa abdii gubatee deebi'ee ka nasraa gubatee deebi'ee kiyya kun yeroo lama yeroo sadii gubatee deebi'ee I think waan akkasiiti. Yeroo TikTokiin isin jalaa gubatee nama ingilizanyaa kana sirriitti beeku. Warri ingilizanyaa beektan yoo gargaartan hin deebi'aaf gara kaampaanii karaa imeelatiin karaa pitishiniitiin yoo itti barreessan hin deebi'a. Uma akkasiiti. Rabbi haa deebisuuf wallaahi. TikTokii baay'ee jalaa gubate. TikTokii baay'ee jalaa gubate. TikTokii 30 jaalu TikTokiin Silaarra miiliyoona 3-4 jira. Saba koo jaalachuu kiyyatti Oromoo jechuu irratti tookiin kiyya na jalaa gubate gisee hedduun baay'een isin jaaladha. Miyyoo tana irra deebiidha yeroo hedduu TikTok dura gubataa akkanatti kunoo garaana balleessite waa rabbii dubbachuu fi amma haa TikTok kana gubee sababa ishiin Oromoo taate osoo hin taane Oromuma keessaa namoota ishiin akka guddattuun feenee jira malee lammii biraa yookaan saba biraatiif ta'e ana akkas jeetiin amana garuu isin maal jettamee yaada keessa mo'onni biraa namni gubee kun Oromoo itti yaadammoo nama biraa itti yaadama an Oromoo jeeti viidiyoo tan ishiin ergaa marraa tana waraabinatti fakkaatu tan duraa tana fakkaatte TikTok ishii dhugaa irraan silaamilee nama meeqanigaa followers jechuudha nama eenyu ol ishiitu qaba ammallee followers dura gubate malee hordoftoota baay'ee qabdi rakkoo miti garuu roorroodha nama dhaga'ama waan ati itti laffaate guutuu dura gubatu roorroo si dhaga'ama ataraa namni miyyoo tan akkatti cabsuudhaaf yaaddan dhiisaa uumaa sin hin godhu istiin uumaa sin hin godhu miyyoon ammallee bakka sin silaa irraa shakkitan san numa geessee jechuudha gaatuma jirtillee dhageettiin ishiin uummata bira qabdu kusuma dabalaa deemu jira jechuudha sabuma isin miitanii kaniifuu namni kana godhe habashaa hawaa saba biraa osoo hin taane Oromoodha jechuudha akkas jeetiin amanaan mee warri akkas jettan tokko barreessaa Oromoodha akkana godhe Oromoo keessaa illee Oromoo kutaa lamaan tamina namni yaaddan akka tilmaama keessatti kaan kutaa lama maqaa dhawwan hin barbaachisu koomantii godha kutaa lamaan santu miyyoo tan akkana godhaa jechuudha akkasii viidiyoo tan koppiliik sheer godhaa miyyoo tan dhiisaa bannaa. Siyaasa miti jalaa gubate. Siyaasa miti lakki jalaa gubate waa takka nama iddoo isin jedhaan jirru ba makiin eessa jira warra isii jaalatuu fi warroota isii jaalatan eessa jirti waan na jedhe TikTokiin jalaa gubate rabbi haa deebisuuf jechaa jira malee siyaasa biyya diigi isin jedhaan jiru hin rakkattee gargaar isin jedhaan jiru nama irraa du'e isin jedhaan jiru fayyaa qabdi jirti TikTokii jalaa gubate rabbi haa deebisuuf jechaa jira. Kanuma beekoo Beke barreeffu manuma nama arrabsuu kana jira barsaniif jedhaa isi. No, dagaabii keenya gamiidhaatiin. Achi seenee ture reeffu. Mani ija firaatiin xiinxalaatti caqasiin dhaga'iin maaki. Dubbiin ijaan nuu galtii ba. ay jamiilaa Amo rabbi ka isdaabil keessa dumaashi geema keetii rabbi nu haa ga'u. Abbaa hagaaya. Assalamualaikum. Dirrima Faransaay wali qabne fi namalee way dhiibna. Dirqamaan. Maatamni qabdu.
Hukumin seenaa manullee tajaa. Bareeda. Iftiroonni hukumii jalqabaa angiti maal gootamre. Seenuu qabna. Salaamu alaikum biyyaallah. Maki yoolee tokko namaa kennite galatoomi namni namaan hin jedhu. Abshira. Mee okkoobii kana seenuu ammatti nutti himam. Masmarra nu ka'e argiteerta mubaarakuu nyaatame qabna. Guyyaa 15tti haa galu. Amma baay'ee takka guyyaa namni qubiyyoo amman darbatiin guyyaa 15 keessatti eessaa fida. Leenca kana biteen beeku jalqabaaf si bitaa. Thank you galatoomi. Bar warra fedhi osoo namni bar ka fedhii namaa kan nufanaan waan kan inni mataan gara galchee barra kannee bara. Maaltu maal ta'e beektaa duumaashi. Yoo leenca tokko namaa kennite namaan kennin achuus hin laalan galatoomii isiin hin jedha nama baran. Ani beeku garuu an hajuma qofan beeka ani. Waan ati jetteef hin beeka abbaa Abdallaa. Ani hin beeku. Ani tiyya malee tanaa biraa hin beeku walla ifama. Ani abaaboo yoo kennee hin beeku nama nagaa naan jedhani kun waan rakkoo hin Iya. Leenci takka eessa buutiree abbaa Abdallaa. Kuma tokko sadeen fooloo guddaa warra gastii gubbaa fooloo hundaa. Maakii ani leenci qopheessaa saaladdiin sirriitti si beeka waan ta'eef. Eegalaati. Siin eegashii. Yaa waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Abbaa Abdallaa. Akkam jirta? Oo jabiye. Nagaa. Wayyee waan ofii. Maal jetta jamu? Maal jette jedhe qaraati leenca tokkoon galatoomi siinaa jedhanii edda 5-6 ergitu. Ay way qamadiin hin genne bar qamadiin gana biyya. Muudii nurra qabata abbaan Abdallaallee. Naati giftari yoo taate atillee nama geemii taphatu ta'uu qabda yookaan gonna be the loser innaa maraa kennitee luusii Loser. But I don't want any. Maakii anillee bare waggaa 5 addaa geemii taphachuu edaa leenca waliin naa qabe. waggaa 5 addaa jalqabu. Rakkoo hin jiru. Jira. Abo mida me acha jira. Jabiye. Seefu maasi taaphaayee. Nagaan inshallah. Follow Davis. Saati takka. Uma di bagau fanille congratulations naan jechuu geettanii gagadiyo mana keetti sinaffeera. Nama kuma sadii wayi hafe. Rakkoo hin jiru. Isneetu wanti jannaa keessa mura. Helele jetta ka helele. Maal ta'e? Nama kudhan bicha moota. Wisee.